Gabbadhee harran seenuu qarmaammee saayixu malee beelawee shaashoon kuu humirgoo gorraatu malee kuma jaan abboon bira dhufanii hin quufanii hayyuun meeqa? Hayyuun lama. Gurbaan takka intaltee takka miidiyaa kana gubbaarra wal biranii achirra wal jaalatan. Amma gaabba giraandii duuba siin beeku gosa samii eenyu akkanan beeku. Faayidaan nama gosa sii beekuu fi faayidaan kun alatti yoo fudhamaan rakkoo qabu. Gaala fuudhe intala bakka irraa deemtu hin beekne intala qilleensaa hoggaa fuudhe. Qilleensa irratti hoggaa sokkitee isa barbaadde duraati. Hoggaa si harkaa baate qilleensa gubbaa fuudhe. Mana qilleensaan beektu isa barbaadde duraati. Rakkoo guddoo qaba gaa'u. Wanni qilleensi fuudhe amma baala qilleensi deemuun tokko baru qubtuu keessatti immoo buusa. Bakka harkatti irraa darbaa deema. Intala qilleensaa osoo intala hin beekne intala qilleensaa akkanuma fuudhuun gurbaa qilleensaa isiinis akkanuma heerumuun kun waan heera keessa hin jirre kanarraa if gorsuu qaban. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ashama harka fuuni khawayyamtu hordoftoota keenya. Akkuma beekamutti deeraa beekumsaa yookaan buleeyyii jaarsa buleerraa waa odeeffata keenya akkuma itti fufnee jira. Guyyaa irraan tanaatis olaanaa abbaa heeraa abbaa keenya muummee aliiti wajjin gaafiilee gama sooshaal miidiyaa irratti nu gaafattanii fi hambiraa qindeeffannee waliin dachaanii jirra. Abba muummee wajjin turtii kan taasifnu ta'a hanga dhuma sagantaa keenyaa nu waliin turaan dhaamsa keenya. Abba muummee akkamitti jirtan? Nagaa fayyuma. Fayyaadhaa? Nagaa. Sagantaa akkuma maan duree eegalleetti fufuu jirru har'aas namoota gaafii nu gaggaafate jira ijoollee miidiyaa irratti. Namni namaaf dirmate dubbiin fixu jechuun kun naan galle naa ibsaa ija. Namni guma waa kudhan nyaata ka jennu iji takka yoo bayte naa qaamaan nyaata. Yoo lachuu dhabe hoo lubbuun ni jira gumaa guutu nyaata. Yoo iji lamaan bayte. Gosini fuutiif malee ifii tokkollee nyaachuu hin dandeessi jechuudha. Nama fuutiif malee. Hanga jiru ifii nyaata jechuudha waa kurna kan. Ija takka. Ija takka. Harka lamaan. Lama. Funyaan kun yoo asitti muramee ilaa hanga wannaatti qaawni lachuu muramee. Ayyi sadii. Sadii miti. Hidhiin tunis yoo jalaa fi gubbaadhaan muramtee. Afur. Arrabni fiintii umurame. Fiintii? Arrabni kun fiintaa umuramee qalbiin rabbi baase. Shanii miti. Shan. Armaa oliin shanii qabatu. Armaa oliin shani. Kudhanii siin jeebee. Kudhan jettee. Waan abbaan if nyaate jennu kudhanii je. Humna kanarra achi gaddabe. Harka lamaan miila lamaan. Miila lamaan. Ja. Zakarri umurame. Torba. Cidhaan killee lachuu umurame. Saddeet. Saddeetii miti. Harki lamaani. Gurra lamaan. Kun armaa oli. Ayyee. Kan armaa oli. Hidda tokko jira yoo qaama kana keessa murtii kana dhawamee wanni namummaadhaa jiruunsaa dhaban. Sani wajjin waa fudhanii gaa'ee. Hidda dhalaa kennuun sani. Shanan morma olii kaa'ettan ija lamaan akka gurra lamaan. Lama. Funyaan kana hurutti. Sadii. Arraba fiintaa. Afur. Hidhii. Shanan kana asii ol. Harka lamaan. Haya jaha. Lamaan jaha miila lamaan. Torba. Torbaami. Zakarri muramuun. Saddeet. Illeen jedhanii lamaan fuudhamuun. Sagal. Hiddii achirra isaa san dhahamee namummaarraa bahuusaa. Akka ispaayinaal koordii jennuun sani kanamni lafa ol hin kaane. Akka ganaa jiruu keessatti uumaatti naa jira. Waa kurnan kana. Abbumaa fi nyaata. Gosti. Nama fuutiin malee gosti waan isaa kana hanga lubbuun jiru namni gosti nama nyaachuu hin danda'u. Zakarri maali zakarri? Kunturroo. Akkasii. Zakarri jechuun qaama saalaa. Qaama saalaa yookaan tuushoo kunturroo jetti. Tuushoo.
hordoftoota kabajamtoota keenya abboommii wajjin gaaffii deebisaa keenya akkuma itti fufee jirra. Namoonni gaaffii adda addaa isa gaafachuu barbaadan tokkoof armaan gadii kanaan illee abboommii qunnamuu hin dandeessan akkasumas koomantiis nu godhuu dandeessanii. Gaaffii waan heeraatiif waan aadaatiin jalqabatee bifa isin barbaadanitti hayyuun jiranii irraa barsiifachuudhaaf abboommii wajjin turtii keenya akkuma itti fufee jira. Gama dhumaarra gahuu jirra. Abboommii faayidaan beekumsaa faayidaan heera baruun qabdu maali? Faayidaa heera baruun faayidaa guddoo qabdi. Faayidaa guddoo qabdi. Nama wal didee adda baafti. Nama gartee heerri nama wal taasisee nama ilma walirraa ajjeese. Wajji nyaachisee wajji obaasee intalallee wali kannisiisee akkasitti lammii tokko wali godhee ganaa rahimallee wali godhaa. Faayidaan heeraa wayii faayidaa akkanaaf akkana jennee hiikuu dandeenyu faayidaa guddoo qabdi heera barachuun. Amma bara bu'uun ijoolleen takka takka zaman ammaa kana akkatti beeku jiran jaarsa bulee lafa bulee kana akka waan yeroon isaatti dabartee ekspaardeettee nama hayyuu odeeffachuurra tapha biraarra dabarsuutu irraa gammachiisa. Jaarsa bulee wajjin ooluun faayidaa maalii qabdi? Kun immoo wallaalaa akkana godha. Namni deeminuu buqqeen guutuun as bira teesse yoo bantee arrabaantu qubaate mi'aasaa arguu hin dandeessu buqqee teessisa. Kanaafuu mi'a waan inni heerri ta'eet hin beekne. Kanammaa silaa ijoolleen hoggaa xiqqootu haqanqalaniituma itti naqanii akkasitti aananuu fudhachiisa guddina jiruusiitiifu akkasitti barsiisuu qabna malee isin hin beekne ijoolleen akkana jedhu. Ijoolleen wanni akkana galtu waa'uma irraan tana galtee irraa harkatte amma nyaata. San malee waan faayidaa heegalee ilmaa ilmoo dabarte silaa namummaa barsiisa. San faayidaa wallaalaatu kana jechisiisaa tuni hoggaa barte irraa sheena hoteessi. Hayyuun meeqa? Hayyuun lama. Tokko hayyuu gameessa jedhaniin. Tokko hayyuu badheessa jedhaniin. Hayyuu badheessi kanuma hayyuu gadhee jechuudha. Hayyuu kanumatti gartee waanuma harka osoo nu baatin ganda walitti daakuu kana kaa'amma. Waan hin jirre deemee odeessu kana. Hayyuu badheessa. Hayyuun gameessi takka takka. Hayyuu gameessa. Hayyuu gameessa nutilleen abbaan himu re'ee mucha lamaan ga'uu jira. Duwida fi abbaan hin argu. Namaan nama arga. Sasanuu gaa nurrattis wanni nurratti jira warra nama duwida keenya arguutu nurrattis waan nurra baanu. Odoo gartee nurra baanee nu namatin nutti dhiyaatee nu haa gaafatu ni deebifnaaf. Mee abboom amma ijoolleen gariin hedduun wanni isaan irraa gaafatan dardarri immoo fuudhaa deemu. Intala laallata amma namoonni hedduun bultiin faca'uu jirti zaman ammaa kana keessatti. Aadaa fi heeraan kun namni hin bagaa amantiin hordofannoo irra guddaa waan namni jiraachuu jiruun aadaa fi heeraa. Akka waan gartee heeraa fi aadaan kun amma namni waa barnoota dhabuudhaan bultii karaa itti horatu karaa itti laallatu kana hin beeku. Bultii ugguu horatu ijaaruu yaa'an akkamitti ijaaran mee akka aadaatti? Dhugaa namni wannu aruuzuma yaa'u magaalaa irratti waan nama laallatu. Namni wanni laallachuu qabu. Haadhaa fi abbaasiitii fi jiruu warra isaanii laaluu qabu. Warri kun warra heeraan buluu, warra aadaan buluu, warra gartee haati amrii jaarsaat jala deemtu, haadha laaliin tala fuudhiyanii haati hangam takka haadhi abbaa gootii hangam takka bultiisii kanaaf tattaafattee hangam takka gartee hangam takka bultiisii tana gartee jaartii jedhanii laaluudha. Haadha laaliin tala fuudhii jechuun akkasi. Tala haadhaa hin beekne, abbaan beekne, shanyiin beekne magaalumarra laallatanii Oma isin fuula dibattee qalama diddibattee kanaaf jecha jaalatanii jala fiiganii
shawaa ammaan tanaa gartee itti dhaabbatu laalanii namni ibidda keessa kufu. Akkasitti ibidda keessa kufuun qabu yoo ammaan dura dabree haganaa akkasin laallachuu qaba kana nama dubbadhu kanatti akkasitti hundee siidaa maalummaa siidaa warra isaanii sanyii siidaa kana hunda dura qoratee baratee warra isaanii baratee haadhaa fi abbaan kun akkamiin wajjin jiran jedhee hubatee akkasi fuudhuu qaba ilmi namaa. Akkanumatti magaalaa fuudhee karaarraa fuudhee jiruma irraa sanaa fi shawaa isaa kan maanta itti dhaabbatu laalee bakka irraan haramne gannaqamu sirrii miti tanarraa akka ifee idanii ja'an. Fakkeenyaaf amma zamanni miidiyaati gubbaan takka intaltee takka miidiyaa kana gubbaarra wal biranii achirra wal jaalatan. Amma baagiraawundii duuba siin beeku gosa samii eenyu akkanan beeku. Faayidaan nama gosa sii beekuu fi faayidaan kun alatti yoo fuudhan maal rakkoo qabu? Waggaa haala fuudhe intala bakka irraa deemtu hin beekne intala qilleensaa waggaa fuudhe. Qilleensa irratti waggaa sokkitee isa barbaadde duraati. Waggaa si harkaa baate qilleensa gubbaa fuute mana qilleensaan beektu isa barbaadde duraati. Rakkoo guddoo qaba gaa'u. Wanni qilleensi fuudhe amma baala qilleensi deemuun tokko baru qubtuu keessatti immoo buusa. Bakka harkatti irraa darbaa deema. Intala qilleensaa osoo intala hin beekne intala qilleensaa akkanuma fuudhuun gurbaa qilleensaa isiinis akkanuma heerumuun kun waan heera keessa hin jirre kanarraa if gorsuu qaban. Haadhaan intala fuudheetti. Intalti hundi haadha ni baati? Dhugaa ni baati. Namni akka jedhan barsiisaan duraa haadha jedhan. Barsiisaan duraa haadha jedhan amma barnoota dhugaa barachuu deemu barsiisaan duraa haadha. Waan haati ijoollummaa barsiifte mataa keessaa naqabu. Namni haadha hin qabne uummata kan bariin eenyurraa baratame. Barsiisaan duraa haadha. Ni baati. Dhalootaan ni baati. Uumaan ni baati. Amma tuni intaltee samii gubba jirti naan jetta reeboo. Nuti waan samii gubbaa amma dhiyootan isin buuftanii haasa'ittan malee nuti waa'ee samii gubbaatiis buusuun beenu waanuma garruufi. Waanuma garruutti amana. Uummanni saayinsii illee waanuma harkutti amana malee waa tanatti amana. Gaafa duraa amma gaanamuu hirmaa hodha guddaa miidiyaatti amanaa jirra. Nuti illee amma dabarsaa jirra. Amma haala akkanaa kanarraa haala gartee namummaadhaa haala dhalootaa haala haadhaa fi abbaan haafoon isaanii itti turan karaa san hordofuu qabanii jechaa jira amma sanarraa gorsa. Kabajamtoota hordoftoota keenya turtii gaafii fi deebii olaanaa abbaa heeraa muummee Alii Maayaatii wajjin taasisaa jiru gama dhumaarra geenye jirra. Kanaaf sagantaalee gaafii fi deebisaa keenya waan garaagaraa waan heeraa waan aadaa waan seenaa waan gaaf tokko waan adda addaa irratti qabannee dhiyaanne akkuma itti fufuu jira namoonni gaafii adda addaa gaafachuu barbaadan koomentii nu godhuus dandeessan akkasuma laayik sheerii fi sabskiraayibis godhuu hin dagatinaa. Abbaa muummee dhumarra dhaamsa maalii qabda? Waan irraa nafne fakkaatti dhaamsaatu dhugaatiin jira ammallee warreen dhaga'inillee waan kana hordofee wal dhageessisee akka waa'ee heeraatii fi waa'ee aadaa keenyaa ijoolleen dhaloonnummaan dhufe hundinuu akka horatee baratu jechuun dhaamsa dabarsaa. Gabbadhee harran seenuu qarmaan meesaayitu malee beelawee shaashoon quufu mirgoo gorraatu malee kuma jaan abboon bira dhufanii hin quufanii qotaa biraatiin walitti dachaanaa hanga yoo rabbi biraan taate فيديو تاني مرسى براتي ولد ديفيد. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.